نجلت هذه أقومان واسجار وازرا بيم بس أقومان نجلت تانا وانتي نرت بودي كون ركوتاي نرت ركوتة أكثر رت رابطون برباد نمبا كلام برباد سالي سنة باتي مسام برباد مالي تالي كان كيدوانو منو ما يراجعني cacap sini lah korun nih بس أيشون أكيد نوني كو cacap sini kan sasi wante kore ni tani cali situ mau ni kan kau amat abian sakit jangan gelun saya embasnya sekolah aku mesti cacap sini sas baka yo kaste male ni yo cacap berbad dia cacap sini ujini negal ini suaya saya bakal nanti nasi lagi faculan berbad mas no nenes no bad wede tina kamit kan ke ko farra bati du kan cala sini bad nama dia aman nama sih bad dia rawantif at haya kam jirtu naga kesani ani naga kam koti isna kabna jirtu sini de chandra me samona kana ba e budera asin ture biyan de men ture ronde bukimo amba etu tata ama ture berani kade me ge kan sise de me akamita kamite be ku badu si ikame video raiso na nargen kawa namoni bilbilani ika siseden de ikate nanjani akamita kani ikate nangale fadisfatu de me ikate kan namna tueti akam malani achu namana nufuma ki ay mata tibare sise akamita kasani sudanda no mana galun denyeju waroni polsoni simora gati yo furatin no so anke onen jodi akamita kasahi kudandani oma wanda nangalin to kwana muchu namanu fiki aragaone ini polisi cuma nanje chature ufikan gete namai siste bode nai ka ette kamitin debine nanje ture tu ini kamu ini susu fiki awanne ni arayone de ku wanta na gode badi sa hangar gatu ini susu wanne jode bu akamita ka ini kamu dande wanne nangali wai sujura inda jamale simo namala manargachu dema tokufa marsimo sidargada nanje de marsimo jinu namu olin gudane namma Tun riwata ke ni mo jini bakwa to kona ma olin gudane da tun isma friend kiya mari fakkan kat gari kabe sinar gada mal malanje dende kwan tun sinar gada wan timun kabana jadi mala ken timin de kwan se sumarra da genya timai choni ya hida murabrasi mal mal wambe ku kaba maybe kamusa be ku dabu batu si hida musa wambe ku kaba maybe sumarati ma fi system mal malanje chudan da de wana yaro mewa masala sini agenya ni la mafamo ni narga chufure oni enyu la makalsani sumara bra tin narga chur bade isani skill bila sani da benture bayo ma bila sani barbadan ture akka karata bila sani barbade argade sayumo bila sar gade mun ran kasani alme qabil bila fi de yero me qatidde bila fi yo mi akale galgale duani na la kasani na zinan barbadan jede ni ya imma bira dimam barbadu fi qabade sondane ya berumti kamera miti meesha ikamu satu ni kana unda kamadu miti ya ikamu rakon gabu garu amma buraka jirenya ko tin ufne amma buraka kara ko tin ufne kanu makana wannan barbadu fani nan gudda wajina tawaye den mutasila yuti hasawsi humana daga unda ne alme kanta aka wamme ka sagorsa bai ni daga wanta ne gara na gudda tino daga no guddan tani madede kana ni karori yang kabu nami gudda na daga uti isano jinani mare dede ni kan ni san bilbile sani bela meni juru edo ti bode ti bilbila nan jani rosana bilbila ni mo isana nargada kanuma fani mo kamera ka bade abachara male imma biradi mangabu na marsimo ismo mal pakan na barbade leku isumana ni mo sa egani ya ni ro fitibu mani ni anjur waluma dagenya akasani ama kan mara beraka na nali paman juru male wanu betala yu nama nakarame kan nama even kana ni ko sukati wani ni jede du bacha jure sini nama umba ta ufit tau abu ke tamal sambe kamal ma jede hanga kama jira tu kade du bacha jure kana nama khasti manta kana hunda hojjate akamita kan ni bau dande ana bitana gale wan hunda kume bajira sis moju sonna du badung kabat ata na wadi ka dute tergam damti kaman berta kaya dah kami berta macam mana kamera dah beral naga ini mo naga ini ra kami berta kono berta dalam isaga mad allo bilang gas bilbila baki natin to lebihan tu resi sama sama nama berta kono mahar lagi sekam
Maal rangee akkanii seetura dhageessee turtemni? Akkasi dhagee beektu. Hiikamu saamuu ani dhufee dhagee kuno. Dhiisati maal isee godha ammaan booda sumaan dhiistoti. Isa dhiisuun dhiisani garuu ani gocha inni narratti raawwate kana. Isa raawwatu bakka durumaa sitti meen jira bee. Baay'ee sitti meen jira na dhaga'uu diddee. Baay'ee si karadheen ture. Diddee deemte. Amma sonneen koo si banaadha. Deebi. Carraa qabda na bira ammasi. Ay beeka isa garuu mootiin onni jaalala beekta miti hoggamee akkan isa wajjin hin Qodhiis durumaa baay'ee sitti mee ture bee. Baay'ee na dhaga'uu didde. Mucaan gash labbiidha dhiisni sitti mee rabbuun ta'u. Beektaa jechuun nama akkasii akkan turre walumaan turre miti hundi nama akkasii akkan turre beektaa guutummaa isaa turre bira maaltu akka kanatti kana guutuu isa jijjiireetu bitaa nagalee. Dhiis bakka isaan jireenya isaanii jiraatanati. Dhaabi. Eegali nooliin. Dura baay'ee si karadhaa tureetu. Akkuma qosatti eegaluu dhaabuun jira jechuun akkamitti hin danda'amu. Akkasitti ulfaatu maal hin beekan. Kanuma akkas hin jedhan. Inni ulfaata. Rabbuun durumaa sitti meen tura. Dhiis isaan jireenya isaanii jiraatan. Yaa eegalu jireenya haaraa hojjetu. Ishii sinni suusee callisee maasaanii. Omaa ishee godhiisaa jiraatan jireenya isaanii. Ishees taatee nama nagaa nama wajjin nagaadhaan ture itti dhuftee akka seexaraatti itti mammaramte amma immoo akkamitti cal jedheetuma ishii dhiisuu danda'an. Mucaan durumaa sitti mee baadhageedha. Osoo sitti haasaa ture sitti haasaa jira. Eegalee durumaa bisuma isa wajjin jiru saduu sitti haasaa ture. Ani baay'een isaan hordofee argaa waan ta'eef dhiisi. Ammas oddeen keessi banaadha deebii. Sin kadha ammas. Naa yaadillee jechuun beekaati beekaa jaalalaati naaf qabdu beekaa miiraati naaf qabdu. Agartee ammas rabbuu rabbeessa. Anis gochuu qabda ani immoo hoggaa miiqaaf akkan isa jaalachaa ture hoggaa miiqaaf akkan onni jechaa ture. Dhiisee garuu. Si dhiisee deemeera bakka dhiisii koone nama si jaalatu hin qabda beemas. Beekaa jechuun nama andura si koone mana jaalatu dhabee miti garuu onnuma kiyyatu bakka isumarraa akkamitti akkan uf qabuu danda'udha malee kana bitaa nagalee amma siisisee maal jedheettis bakka wanni wayii keessa koo jiraan. Dhiisii isaan jireenya isaanii haa jiraatanii. Na waliin eegan. Amma sonneen gosi banaadha. Nageessatti. Dhiisii isaan bakka. Inni eegan lakka haaraatti. Rabbuun durumaas hin jaalatu. Inni mana jaalachaa ture. Koo fakkeessaa ture isa. Isa na jaalachaa ture isallee. Jaalalli kee kun sitti mul'atu? Natti mul'ata amma si hubadheera hubachuu si hubachuu dhabee miti garuu jechuun bakka. Soona hubattee kana mul'ate. Akkoo ammas si karachaa jira. Beekaa ganyaa. Nama akka kootii ibsattuu argatte. Godhaa bargate gara keetiin ol ta'e cubbuu keetu na qabee kan mucaa kanarra na buusee. Ammas immoo sanuma jaalalli siif qabu oromoo hin irratti. Eegan akkamittan keessa koo jijjiiruu danda'a reemu. Isaan jiraatan jireenya isaanii dhaabe bakka. Akkamittan jireenya isaanii dhaabuu danda'a. Amma isaan ishee deebi'ee si wajjin taa'uu hin danda'u. Na wajjin taa'uu hin danda'u. Ana wajjin akka hin ta'in garuu. Jiraatu jireenya isaanii bakka. Bakka baxabaxeen isa jireenya isaanii. Maaf ani hoo. Yaa eegalu jireenya keenya. Eegaluu keenya ni birra rakkoon qabu meeqaan isaatti aanati normaal isa miti ግን nama jireenya koo diige nama dubartoota meeqaatti geddaraa ba'e isa dhiisee moo nama nareebaa ba'e calliseetu dhiisee taate. Yaa jiraatan jireenya isaanii dhiisii. Even akkoo ana kan naagalaan jirre mana hidhaatu hiisisee ofii kiyyaa ana kan himata irratti banee hiisise. Gan eenyu akka hiisisee akkamitti akka inni kam wanta beeku qabu dhimma kamiin ana ofii kiyyaa hiisiseen eenyu waan ta'eef eenyutu seeksisuu ni danda'aadha. Inni nama hin qaba waan ta'eef warri hin qaba nama hin qaba. Dhaabas. Kiyya kun maaf sitti mul'atu didaati? Argeera kan kee ani qoy maaf na hubattu ishi ana na hubachuu dandeessuneeti. Yoo si hubachaan jira bee waan si hubadhee amma si bira jira. Hoggamii ka jalachaa ture akka irratti dhiisi waan jetteef dhiisuu ni danda'u. Yoo dhiisi waan jetteef dhiisiti gizeen na reebu sarara isa dhiisuu ni danda'a. Garuu dhiiseen ramini garaan kun muratee ni ra garuu moo akkamatti isa dhiisuudha bakka. Innis jireenya kootti akka seenne anis jireenya kootti isaatti naqu miti kanamuu isaa akeekkachiseen maal jedhee dhiisanii malee calse dhiisu. Bargixan isa bichaas miti jaarsa bilbila. Dhiisi bakka waa'ee isaa dhiisa maamuudha dhaga'uus dhaggeeffachuus hin barbaadu. Nageessatti inni eegalla akka haaraatti si jeen eegala. Kanaaf nu wajjin karaa biyya deebiitoo haa eegallu akka haaraatti. Dhiisi waan isaan haasa'e calliseetuma akkamitti dhaggeeffachuu hin barbaadu. itti deebuu danda'an. Ani akkoo kan si yaadanii tureesi jalqabas taanaan isitu wanta akkas fide malee ani akkuma noormaalii bakka waa'ee isaa dhaabi. Koo sitti mul'achuu dide garmalee akkas jaalladhu. Siif ibsaan ture jeesitti na baqatti akka haaraatti yaa eegallu ammas. Eegale onneen koo siif banaadhaan malee. Eegaluun keenya kan sinibiin garuu moo isa moo karaa tokko sun qabsin akkam tasee wajjin hin eegalu. Dhiisi waa'ee isaa bakka natti naasee dhaggeeffachuudhaan barbaadu ammas. No, neenus nu badhu badeetiin akkamitti kan kee qofarra dhaabattee dubbachuu kan caalaa si nu badhu. Nama amma namaa si hubadheera waan ta'eef
akka jaalachuu qabdutti ko akka dhuguma hiriyaa ko ta'uu barbaadde ko isa maachee hiisiseetis waan hin taane wanni dha miti isa Gosa dhaggeeffadhee akka namaatti. miti karaa biraatiin isa wanni inni na godhe kan irratti raawwachuu qabdu. Kiyya kun sitti mul'atu. Kan kee ergira jaalala. Bakka dhisi ka waa'ee isaa. Dhaabi bakka. Inaashee waanuma isaatu ajiraatan isaa. Na jaalataati dhugumaan. Waas jaaru as jira beem. Bakka dhugumaan na jaalata taanaan wanta inni irratti godhe kun rukuttaa inni irratti rukute kan akka isarratti dhaabaatu barbaada. Namba. Bakka kana barbaada. Isaanis inni pati. Isa barbaada malee jaalalli kan kee duwwaan humna maa yaaragallee jechuudha. Caccabsitee lafa godhuu nan deenya. Bakka jechuudha akka inni ko caccabsitti kan isaas waan ta'e godhe ni kan calliseetu moo Isa dhiichi. Amma dhaabi kan isaa keenya haa galluun. Isa hin baasnaaf karoora. Akkuma caccabsitti hin caccabsine isas. Bakka yoo akkas ta'e malee Yoo akka caccabuu barbaadde hin caccabsine. ni taadhaan nama jireenya koo diigee kana hunda natti taphachaa Waa'ee isaa naasee bakka callis cufe sumarratti. Nga. Bichaan danda'u jechuun kan keessi callisee waan inni itti seenu miti. Jechuun na hubatte waan inni yaadu. Waggaa meeqa taasee ammas kalma naan jetta? No bakka beeka garuu moo ani ilaalcha isaaf qabu kana geeddaree gara kan kee hangan jirutti yeroo naaf kennu qabdaatis. Jechuun yeroo gahaa naaf kennite akka itti yaadee wanta kanatti galuu qabudha malee calliseetuma Siin kenna yeroo. Si kennaan ture si ammallee jechaan deema. Waan si jaalalluuf filannoo waan hin qabneef sin eegu. Kanaaf waa'ee isaa dhiisi. Nu waa'ee gallu akka haaraatti. Jechuun beeku hin laalla kan isaa waan laalluudha. Ilaalla. Wannuma laalamuu qabu kun isaa bakka. Gee dhaabi. Nageessatti. Waa'ee akkamitti nan hubatu akkamitti cal jedhee dhaabuu danda'ani. Biyaansi intalumatti illee intalittiif illee ishinni sun ishii nafsi keessa baase inni isa malee ishinni sun ishiidha miti kan jireenya koo diigaa. Yaa jiraatan jireenya isaanii dhiistoti. Maaf jireenya koo diigan maaf jireenya isaanii jiraatan. Rabbuun akka yaaca'uu barbaaddati. No an umrii kan koo duubatti deebisan umrii isa wajjin kubaa bahe. Wanna isa wajjin maatiin hundi kan beekee jaarsummaan ergadhee taphachaa bahe hunda duubatti deebisuu danda'an. Akkoo amma rabbuun akka miidhamuu barbaaddati hin miidha. Dhiisi waa'uma isaatu naa seeni. Miidhama akkamii moo? Caccabsinee lafa goona qaba. Salphaadha beeku. Isa miidhuu ishee barbaadde hin miidha. Amma garuu waa'uma isaatu hin dubbatin. Gurumattuu dhaga'uun na surureera. Meeshaa waan hundaafuu isa dhumaa akkaman godhee jaarsa bilbileera waan ta'eef iddoo jaarsa bakka inni jirutti dhaqnee. Hin deemne. Ikku bakka iddoo inni jirutti dhaqnee akka rabbiraan lammataa jireenya kootti seennee jireenya koo hin diigne maal hin godha. Hojjala muriitti. Bakkaaf takka bakka akkoo. Haa deemnu. Hundaafuu bakka amma jaarsichis na eeganiira waan ta'eef keessumni isaa isaan bira walumaan dhaqneeti lammataa akka jireenya kootti hin dhufne rabbiraanis immoo yeroo mana hidhaa keessa turetti isatu ragaa maal Yoom da'u bilbiltee? jechaa ture kalee galgala bilbilee fi Har'ata. koo amma isin eeganaan jedheera waan ta'eef iddoon inni eegaa turetti Adeemu. dhaqnee bakka hanga dhumaa waan dhumaa jala sararreen ittiin inni bakka